Giddugaleessa Oromiyaa aanaalee jalduu fi ambootti lolli waraana bilisummaa Oromoo fi waraana mootummaa gidduutti adeemsifamaa jiru itti fufuusaa jiraattonni himan. Maddeen godina Shawaa Lixaarraa odeessa raadiyoonii Dirree Shaggariif qoodan akka ibsanitti lolli cimaa ta'e amajjii 9 fi 10 bara 2023 aanaalee amboo fi jalduutti waraana bilisummaa Oromoo fi waraana mootummaa gidduutti adeemsifamaa ture. Sagalee dhukaasaa ganama obbororraa jalqabuun dhaga'uu eegalle kan jedhan maddeen raadiyoonii Dirree Shaggar boodarras gareellachuu kallattiidhaan walitti dhukaasaa akka turan eeran. Waraanni mootummaa raayyaa ittisa biyyaa jedhamu abaa'oo shanee balleessina jechuun aanaa amboo gandoota wiirtuu waddeessaa kanneen akka ganda kaarraa xulee dikii fi gomosaa saaxoo keessa socho'aa turuu kan himan maddi keenya guyyaa dheengaddaa kana amajjii 9 bara 2023 ganda kaarraa fi gomosaa saaxoo keessatti waraana bilisummaa Oromoo waliin dhukaasa walirratti bananii turuu dubbatan. Lola sanaan booddee waraanni mootummaa gandoota kanneen keessaa guutummaatti dheensee bahuu maddi keenya himanii hanga gabaasni kun qindaa'utti waraanni bilisummaa Oromoo gandoota kanneen keessa socho'aa akka jiru raadiyoonii Dirree Shaggaritti himan. Maddi keenya biraan aanaa jalduu magaalaa Goojjoorraa dubbifne gama isaaniitiin ganama barii toora sa'aatii 1 jalqabuun sagalee dhukaasaa dhaga'uu akka jalqaban dubbatu. Dhukaasni kun dhaga'amuu kan jalqabe magaalaa Goojjoorraa fageenya kiiloomeetira murtaa'e irratti kan argamtu bakka addaa gabaa hojja duree jedhamurraa ta'uu ibsuun hanga sa'aatii laaqanaatti sagaleen dhukaasaa dhaga'amaa ture jedhan. Lola sanarratti waraanni mootummaa miidhamuu hin oolle kan jedhan maddi keenya waraanni raayyaa ittisa biyyaa namoota lola sanarratti miidhaman konkolaataan fe'uun gara magaalaa Goojjootti deebi'aa akka ture ijaan arguu himaniiru. Godina Gujii Lixaa magaalaa Bulee Horaatti namoonni hedduun waraana mootummaatiin ukkaanfamuu jiraattonni ibsan. Maddi magaalaa Bulee Horaatti raadiyoonii Dirree Shaggariif yaada kennan tokko akka jedhanitti waraanni bilisummaa Oromoo guyyaa dheengaddaa amajjii 7 bara 2023 halkan walakkaa magaalicha seenuun hidhamtoota siyaasaa hedduu mana hidhaatii eega yaasee as waraanni mootummaa namoota nagaa adamsee hidhaa jiraachuu himan. Namoonni hedduun jumlaan ukkaanfamanii mana hidhaatti guuramaa jiru kan jedhan maddi keenya namoota hidhaman keessaa Yuunivarsiitii Bulee Horaa Diqqaa Jaatanii fi hojjetaan hospitaala Yuunivarsiitii Bulee Horaa Marsii Dirribaa namoota muraasa maqaa isaanii beekan ta'uu ragaa bahan. Dargaggoo Diqqaa Jaatanii barataa Yuunivarsiitii Bulee Horaa waggaa 5ffaa muummee barnoota elektirikaal injiinaringii yoo ta'u dhukkubsatee hospitaala Yaa'aa Bal'ootti yaalamaa osoo jiru seelii shaneeti jechuun amajjii 9 bara 2023 poolisoota itti erguun hiriyoota isaa isa yaalchisaa fi gaafachuu dhaqan 8 waliin ukkaamsanii hidhuu dubbatu. Barataan kun durumaanuu hedduu dhukkubsachaa waan tureef yaalii ga'aa akka argatuuf gara hospitaalaa ergame kan jedhan namni kun osoo dhukkuba akkaan cimaa ta'ee dhukkubsatu mana hidhaatti galchuun lubbuu barataa kanaa ajjeesuu yaadaniiti jedhan. Dhukkubni isaa garmalee itti hammaachaa dhufuu kan eeran namni kun dhibee maddiitti qorqalbiinsaa miidhamaa akka jiruu fi balaa hammaatuuf saaxilamuu akka danda'u yaaddoo qabaachuu himan. Hojjetaan hospitaala Yuunivarsiitii Bulee Horaa Marsii Dirribaa dhalataa godina Shawaa Lixaa yoo ta'u yeroo muraasa dura beeksisa qacarrii hojii yuunivarsiitichi baasee irratti dorgome darbuun hojii akka eegale himanii Marsiin ogummaa narsiitiin Yuunivarsiitii Rift Vaalii damee Amboorraa bara darbe kan eebbifame yoo ta'u yuunivarsiiticha keessatti qacaramee naannoo waliinuu osoo wal hin barin caasaa abaa'oo shaneeti jechuun qabanii akka hidhan dubbatu. Waraana bilisummaa Oromoo guyyaa dheengaddaa magaalicha seeneef odeeffannoon kan kennamaa ture magaalaa keessaa akka ta'e eeruun hidhattoonni mootummaa hojjettoota barattootaa fi jiraattota hedduu ukkaamsanii hidhaa jiraachuu maddeen raadiyoonii Dirree Shaggariif ibsaniiru. Hidhattootni waraana bilisummaa Oromoo godina Gujii Lixaa magaalaa Bulee Horaa seenuun haleellaa bananii hidhamtoota 480 ta'an miliqsuu bulchiinsi magaalichaa hime. Kantiibaa itti aanaan magaalaa Bulee Horaa obbo Girjaa Urgoo yaada BBC'f kennaniin hidhattootni shiftaadha ittiin jedhan kun muddee 29 halkan keessa magaala seenuun eegdota mana amala sirreessaa irratti haleellaa banuun eegdota 5 ajjeesuu himan. Jalqaba magaalli Bulee Horaa amma haala akkamii keessa jirtii gaaffii jedhuun gaafadhe. Gaafa sanbata xiqqaa yookaan sanbata guddaa hidhattootni waraana bilisummaa magaala seenanii qaamolee nageenyaarra miidhaa geessisuu warra hidhamanii turan mana amala sirreessaa keessaa hiiksisuu waan akkanaa raawwatan waan jedhu dhageenye sun dhugaa ture. Bilisummaa Oromoo doon ta'anii hattuu uummata Oromoo kan ijjeessanu dhiiga uummata Oromoo kan jissanu malee humna bilisummaa Oromoo. Miidhaa guddaatu qaqqabe. Guyyaa 29 jechuudha guyyaa 4ffaa ilmaamaan naannoo sa'a 7 gara halkan qixxee jechuudha.
Kan keessa bakka humni eegumsi mootummaa jiran irraa dhokatanii daandii lafootiin dhokatanii mana sirreessaa sun daangaa magaalaarra jira. Mana sirreessaa kan miidhaa gaggeessanii. Kanaaf seenaniidhuma haleellaa raawwatanii namoota hidhamanii turan humna mootummaa eegumsarra jiru dursanii miidhanii. Dafee waraanni mootummaa yeroo waraanni mootummaa reebu dursanii iddoodha humna qindaa'aa waan qabuuf humna qindaa'aa keessaa balaa odeeffannoo waan qabaniif dursanii miidhaa gaggeessanii warra mana sirreessaa keessa jiran cabsanii baatanii namoonni achi jiran mataa isaanii kanaan dura uummata ajjeesaa turan uummata saamaa kan turanii yeroo adda addaa mootummaatiin adamfamanii kan qaban humni mootummaa qabee kan to'ate. Miseensotuma isaanii ta'uu danda'u jechuudha. Miseensa isaanii tanaan dura nama ajjeesanii qabamanii. Hagam ta'u namootni mana sirreessaa san keessa turanii hunduu bahammoo akkam ta'e? Yeroo santu hunduu baanii aga nama 480 oliin gama hidhamee tilmaama yaadama. Yeroo santu dhagaa naannoo sana namoota hidhamanii baay'ee hin qabnu. Garuu namoota 400 oliin gaadhan namoota kun namoota yakka garaagaraatiin achi turan jechuudha. Sanaan dura kan humni mootummaa adamsee qabe. Taanuma kanattuu achi keessa ture waan ta'eef namoonni nama yeroo cabsanii kan baanus achi keessa jirtu santu isaan waliin ba'ee jechuudha. Baqatanii. Qaamoleen nageenyaa mootummaa haleellaa tasaa kanaan miidhaman hagam ta'u? Nama 5 ta'u. Poolisii mana sirreessaa eeganidha. Qaama nageenyaa kan naannoo sana eegan. Bulee tasgabbaa'ee ergama isaanii kana raawwatanii bahan immoo akkam? Sa'aatii muraasaan booda yoo humni mootummaa iddoo biraatii humna isaa baqataniifi dura humna ejjuu hin dandeenye. Humna mootummaa dura dhaabbatee aduu hin dandeenye waan ta'eef akka hanna kana yookiin miidhaa kana gaggeessanii yeroo sun baqatanii badanii yeroo sana jechuudha. Kanaaf humni mootummaa hanga ammaatti reebaa jira gara magaalaatiin immoo rakkoo maddaan jiru. Tarii kaayyoon haleellaa tasaa kanaa miseensota hidhattoota isaanii hiiksisuudha moo maal jettanii yaaddan? Humni kun humna shororkeessaadha. Humna shororkeessaa, humna uummata daraaruu fi humna qabeenya uummataa barbaaddeessu waan ta'aniif humna kaayyoo hin qabnedha hundi kun. Sadarkaa magaalaa godinaa seenanii haleellaa raawwachuu gahuun isaanii kun yaaddoo jiraattota ittuu waan ammeessee isinitti hin fakkaatu akkamitti ilaaltu? Kun nutti hin fakkaatu maaliif humna baqataa asii baqataa jiraatu waan ta'eef uummanni sifirraa qolataa jechuudha humna kana. Kanaaf humna uummata injifatu waan hin taaneef humna kaayyoo hin qabne waan ta'eef sodaan addaan jiru jechuudha naannoo kanatti. Ta'ii sanaan wal qabatee namoota nagaa jiraattota magaalichaa irratti miidhaan qaqqabe tureera? Miidhaan dhaqqabee jira naannoon sun naannoo hawaasi qubatee jiraatu. Nama lama miidhamee nama tokko immoo buusaa darbee jechuudha hawaasa keessa. Baay'ee ulfaadhaa nagaan tura. Ministeerri ittisaa Itoophiyaa hidhattootni Tigraay meeshaalee waraanaa gurguddaa kibxata kaleessaa dabarsanii laachuu eegaluu beeksise. Ministeerichi ibsa ganama kana baaseen taankiiwwan, madfiiwwan, rokkeettiiwwan, zuuf moortaariiwwan akka keessatti argaman eereera. Sirna walharkaa fuudhinsa meeshaalee waraanaa gurguddaa kanarratti koreen ogeeyyii gamtaa Afrikaa taajjabbiif argamuu ibseera. Qondaalli TPLF obbo Geetaachoo Raddaa gama isaaniin waadaa raawwii waliigaltee galmaan gahuu isaanii eeranii gama mootummaa federaalaatiinis waadaan galame akka raawwatamu abdii qabaachuu himan. Guutuusaa ammayyuu itti aanaa isinitti hima. Guyyaa kibxataa humnoonni Tigraay taankii, moortaarii, rokkeetii dabalatee waraana Itoophiyaaf dabarsanii kennu qondaalli waraana Itoophiyaa dubbataniiru. Meeshaaleen kunneen kan waggootii lamaan darban mootummaa Itoophiyaatti lolaa turanidha. Meeshaan lafa kaa'uun akkaataa waliigaltee mootummaa Itoophiyaa fi TPLF waliin irra ga'ame bu'uura godhachuun kan raawwatamaa jiru. Waraanni waggaa 2 ture Itoophiyaa guddoo hubee eega waliigaltee nagaa irra ga'amee booda garuu jijjiiramatu jira. Tajaajiloonni bu'uuraa eegalaniiru. Maloonni kominikeeshiniis suuta jalqabaa jiru. Tarkaanfiin meeshaa lafa kaa'uu waliigaltee nagaa baatii 2 dura irra ga'ame itichuu keessatti gumaacha olaanaa qaba. Gamtaan Afrikaa sochiin kun waraana waggaa 2 ture xumura itti tolchuu keessatti kallattii sirriirra akka jiru agarsiisaa jechuun ibsan. Dubbii TPLF obbo Geetaachoo Raddaa gama isaaniin meeshaa lafa kaa'uun isaanii kun waliigaltee kana hojiitti hiikuun ni saffisiisaa jechuun dubbatan. Yeroo waliigalteen ga'ame sanarraas barfatu meeshaa kaa'uun qaamolee waliigalticha lafa qabsiisuuf dalagaa jiraniin jajameera. Gareen to'annoo gamtaa Afrikaa akkaataa hojiirra oolmaa waliigaltichaa hordofuu keessatti imaanaan itti kennames meeshaaleen waraanaa yeroo kennaman
mirkaneessuu ibse. Sagantaa meeshaa lafa kaa'uu yookiin waraana Itoophiyaaf kennu magaalaa Maqalee irraa kiiloomeetira 30 fagaattee kan argamtu Agulaayeetitti eegaluu gabaafameera. Sagantaa kanarratti bakka bu'aan humnoota Tigraay Mulugeetaa Gabra Kiristoos adeemsi meeshaa lafa kaa'uu eegaluun nagaa buusuuf tarkaanfii ijoodhaa jedhan. Yoo nagaa akka qabaannu barbaachise kanneen dubbiif karra banan mara jiraachuu hin qaban amantaa jedhuun socho'aa jirra. Nagaan hunduma keenyaaf barbaachisaa jechuun dubbatan. Bakka bu'aan waraana Itoophiyaa Leetinaal Koonel Alamee Taaddasa gama isaaniin nuyi qaama Itoophiyaa tokkodha. Lamaan keenyayyuu lafa da'oo keenyaatii nagaa hubannoo fi jaalala bu'uura godhachuun sochoonee jechuun dubbatan. Akkaataa waliigaltee nagaa Afrikaa kibbaa irratti ga'ameen humnoonni Tigraay meeshaa waraanaa jajjaboo waraana Itoophiyaatti dabarsanii kennu. Gama kaaniin humnooti Eertiraa fi Amaaraa naannoo Tigraay keessaa ba'uu qabu. Qaamolee lamaan mootummaa federaalaa tumsuun lolaa turan. Torban muraasa darban waraanni Eertiraa magaalota Tigraay keessaa ba'uu jiraattonni ibsaniiru. Ta'us naannicha gadhiisanii ba'uun isaanii hin beekamu. Tarii dhimmi waraana Eertiraa waliigaltee nagaa guddoo jajamaa jirutti danqaa uumuu mala jedhanii kan yaaddaan jiru.